የምርሽን ነው? ለኔ ነው? አዎ እባክዎት። ተይ ተይ ተይ። እባክህ እባክህ። ተይ፣ የሆነ ሰይድን ቀጥረሽ ነው? Guys, hin bareedaa miti? Garuu baay'ee miti, waan guddaa miti. አረ by the way አበባ ማለት ትንሽ ነገር አይደለም። ማለት Amaariffallee fayyadamuu ni danda'a. Yaa, hin danda'amu. Oromoo sirrii ni danda'a, garuu yaa keessa mammaku. Yaa. Maafi kennaa jechuun dhugaa dubbachuuf xiqqaallee ta'ee guddaallee ta'ee homaa wanta naaqamu hin jiru jechuudha. Beektaa? እና thank you so much waan naaf fiddeef baay'ee galatoomi. Harka. Garuu ምንም በማስመልከት ነው? አሁን አበባ እኮ ቀይ አበባ ለዛው እኔ ምንም በማስመልከት አይደለም፣ ግን ቅድም የተነጋገርነው ነገር አለ። Guys, comment ስር ገብታችሁ ምጽፉትን ታውቃላችሁ። እንግዲህ ለኔ ንገሪኝ። ችግር የለውም፣ surprise ነው። በጣም ደግሞ በቃ ስላገኘው ደስ ብሎኛል። እኔም ደስ ብሎኛል። ያው ድንገትም ቢሆን የመጣሽው አስደንግጠሽኛል ምናምን፣ ግን ደስ ብሎኛል እኔም ስላገኘሁሽ እውነት። ከዛ በዘለለ ግን ሰሞኑን የለቀቅሽው ቪዲዮ አይቼ ነበረ። እንትን ብያለሁ፣ ማለት እንደዛ ጥሩ ውሳኔ ነው ብዬ አላስብም፣ እውነት ለመናገር ማለት ነው። ለምን እንደ ወንድም akka obboleessaatti yoo natti mi'oonaan jette, dhugaa osoo wanta akkasii keessa seenuu baatte bareeda. Osoo wanti sirraa'uu danda'ee akkuma gootan gootanii osoo sirrooftanii sirreessitanii waliin itti fuftanii silaa bareeda jedheen yaada. Garuu immoo ያው ውሳኔ keeti, homaa gochuu hin danda'amu. ያው keerimaafi tokkoffaa. Lammaffaa immoo Yoo yaa, harka fuunee hordoftoonni Gurreetuuf jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu? Nagaa keessanii? Anis nagaa koodha, galata rabbii. Baga nagaa taatanii jecha, warroonni mana kanaaf haaraa taatan like, subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'a jechuudha. Har'a Gurree maal qabattee dhufte yoo jettan, ani Gurreen keessan kunoo jaalallee Ayyuu isinii qabadheen dhufe, isinii beeksisuuf hin dhufe jechuudha. Egaa warri Ayyuu haadha mana Sayidoo beektan, amma Ayyuu Amoo jedhamtee jirti. Mucaan kun afaan Amaariffaadhaan YouTubeii guddaa qaba. TikTokerii asii. So har'a Amoo wajjin wal arganii jiru jechuudha. Jaalallee ishee inni jalqabaa kanadha jechuudha. Sayidoon isa xumuraadha. Hordoftoota kiyya, dhugaa rabbii commentii jalatti ijoollee baay'een ashaangulliitii ergaa jiru waan ta'eef, Ayyuun dubbatteetti. Businessii hojjechuun barbaada jetteetti waan ta'eef, wanti kun hojii ta'uu danda'a. Yaani mucaan kun ijoollee baay'ee wajjin viidiyoo hojjeta yeroo baay'ee. So YouTubeii guddisuuf natti fakkaata, garuu immoo hababaa laatteefii jirti jechuudha. Commentii badaan barreessiina, haa hojjettu bakka. Bakka haa hojjettu, haa guddattu, like godhaa, subscribe godhaa, akka warra soddaa jajjabeessaa. Bakka haa hojjettu, dhugaa rabbii haa hojjetan. Ijoolleen Oromoo halka wal qabaa, dhugaa rabbii kana walitti miqqanyoofnu jechuudha. Ayyuu keenya jabaadhu, dhugaa rabbii nama jabaa bukkee deemtee jirta waan ta'eef jabaadhu, of eeggadhu mootii jaalala keessan galiin jechuudha. Yaa, diraamaan isaa diraamaa waan ta'eef akkan isheen ababaalaatti. Amma akkuma diraamaatti fudhadhaa, ሲጀመር akkuma diraamaatti fudhadhaa bakka amma wanta kana jechuudha። ተጀምሯል ድራማ፣ ገና ይቀጥላል። ይሄ part one, part two ነገ እና makaan dubbachaan jira. Sorry, I'm sorry, namacheesse jechuudha. Jaalallee Ayyuutu namacheesse jechuudha. Inni makaa dubbata waan ta'eef, Amaariffaa fi Oromiffaa makaa dubbata waan ta'eef jechuudha. Dhugaa rabbi baay'ee bareedduu, rabbi ijarraa sinaa hambisuu. Ayyuu keenya jabaadhu, ogeettii keenya jabaadhu, dhugaa rabbi akkuma kana kolfi keettaa fufu.